Nano tigraetti de garcitas famajruch imeti fufu, ministeri, imala bexera. Manimber nota bacabacati banamajra to feed abilin finance itajajila kenuf aka, giranis to batera. Ojile gurgudo turbankana kesa, hojitaman jet and dubihiman, minister imala ambassador dina mufti, epsator bekana heratis imaniru. Kanafis dawanan presidenti Kenya, Uhuru Kenyata, Ethiopia, Tyson, Milka, akatruiskan sandu batan. Presidentin Ola, president Uhurun, dukana dufanitre. Mumichi ministera Dr. Abiy Simatani biyota lamaan walitti dhufiinsarratti marii deema gaarii deeme achiin ala dhaabni Global Partnership for Ethiopia ka jedhu tokko sektara telekoomii kana liberalize godhuu irratti ka deemaa jiru inni telekoom wajjiin mallattoo tokko deemseera sektarattiisan gara isii gara dhuunfaatti dabarsuudhaaf Dunfa warra bakabenya biyalas biya kesa jiru wajin hojjata maturetu amma kana mulate chuda Dame telekom ratti dabanni partnership for Ethiopia jiram dollar billion sadde ramadun hojje chufa kajiru safaricom dabalate dabilen telecommission dame charatti hirmachun milkainas jiraniru halana no tigray kesa jiru lalchise ipsa balla kan kenan ambassador dina muftin ambassadoru ni kenya biyota addada jiratan hala waqta Ethiopia kesa jiru rattis Amule addaddaaf ibsa kenna turaniirus jedhani ambassadoroonni keenya biyya alaa turan jechuudha keessattu Djibouti irraa ka turan Sweden ka jiran Kuwait ka jiran qondaaloota biyya alaa addaddaa wajjin haala biyya keessa haala Tigraay keessa jiru irratti haala hidhaala gabbayyaa irratti marii achirra jiru irratti Danga Sudan Ethiopia World Abyss One Jiru Ratti Hasa Dada Yada Jiru Hala Jiru Ibsafi Turani Jachuda Nano Tigray Debisanit Abu Fojetama Jirachufi Lamile Milen Afurtukashanit Yatan Degarsa Argacha Jirachusanis Dubatanijiru Onna Biesanam Yerufa Chasa Yeruaz Marawata F Percenti Torbatami All Resourcing Akakalaya Mankana Achirati qotee bulaa tokkoof tuqaashan miliyoona akka ta'u achirraa fayyadamuu akka danda'u ibsameefi jira jechuudha. Manneen barnootaa bakka adda addaatti banamaa jiru baankonnis tajaajila akka kennanis hojjetamaa jiras jedhaniiru. Rakkoo Tigraay keessa jiru bira dabruudhaaf warri immi laallatu hunduu gara hundaan warri gara mootummaatiinis gara dhuunfaatiinis warri mooyyuu gargaarsa kaleessu hundi. Bakka tokko ta'ee akka hojjetaa jiru hojiin kun xumuruu akka danda'u akka fiixa bu'uu akka danda'u wajji hojjechuu akka barbaachisu ammaan bahuudhammo mariinis akkasii deddeebi'e akka deemsisu haasa'amee ture jechuudha. Torbee kana keessa gama dipiloomaasitii fi dinagdeedhaan hojiileen gurguddoon hojjetamuu ibsuun namoonni 1,136 Saawudii irraa gara biyyaa deebi'aniirus jedhaniiru.